namni gaararraa qole gaarri namarraa qole nisamni koolola dhaqe yobbaastaaf karaa maqe farda isaan gobamni koolata if kan keessatti sabaaf sablammoonni hundi mul'atan kan keessatti Itoophiyaan mul'attu kan keessatti ummanni gurraachi guutuun keessatti mul'atan muuzeemii injifannoo Adawaa ijaaruudhaan achi keessatti seenessi dhugaa dhaloota dhufuuf akka darbuuf bu'uura cimaa kaa'eera jechuudha. Injifannoo ilmaan keesseenaa dabsee injifannoo Adawaa kan keenya keessatti shoora olaanaa bahataa ture hammas baachuudhaaf qophiidha qophaa'ummaa guddaa nurraa barbaadaa jechuudha. Lolaa fuuldura yoo lolaa nu bariiru haa dubbattu Adawaan ni rajjeesee geeraru korma dallaa kee baasee ormi fuudhee madaksee. Biyyoota addunyaa nageenya eegsifachuu dadhabuudha. Kanammoo mootummaan keenya sirriitti nageenya eegsisee uummanni isaa akka of baree nageenya eegsifatu kan nutti agarsiisaa jiru. Mootummaa keenya baay'ee galateeffachuun barbaada. አድዋ ስላሴን ጣሊያን ረከሰው ገበየው ግባና በሞቴ ቀድሰው Cichoomina gita hin qabne bilisummaa keenyaaf agarsiifnee fi addunyaatti labsine kabaja biyya keenyaa ol kaanee kan itti mul'is Adawaan seenaa guddaa ofii isaatiif biyya ta'eeti jechuudha kan inni barraa'e. Yeroo sana ture seenaan dhugaan maalii kan jedhu sana seenaa yeroo sana ture injifannoon Adawaa akkamitti argame achi keessatti immoo gaheen Oromoo gaheen sabaaf sablammootaa maal ture kan jedhu seenaa dhugaa ta'e sanarratti walii galtee tokko irra ta'uudha. Hubannoo walii uumuudhaaf. Injifannoon Adawaatti arganne icciitiinsaa tokkummaa